بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra deddeebinee egaa yeroo hedduu baga iidaan isin gahe jechaa turre. Ammallee irra deebinee baga Rabbi ayyaana iidatiin isin gahe isiniin jechuu barbaada. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa ajaa'ibaa, iiddi baranaa iida ajaa'ibaa, iida dhiifama aduu fuula kiyya irra deebi'aa jira. Guyyaa har'aa guyyaa ulfinaa, guyyaa ayyaa iidal fixrii, guyyaa jabaadha guyyaan har'aan tanaa jechuudha. Guyyaa kana keessatti Ramadaanni baranaa akkuma yeroo hedduu irra deddeebinee Ramadaana ajaa'ibaa ture. Ramadaana ajaa'ibaa ka yeroo jabduu keessa dhufe ture. Alhamdulillah, Rabbi nagayaan nu salaachisee iida salaannee warri Dirdhawaa adda galee jira. Dirretti bahuun ni dhoorkame. Dirretti bahuun ni dhoorkame, namni hundi masgida sassalaate. Khuxbaan yoo xiqqaate masgiida 100 ol ka Dirdhawaa keessa jiru, masgiida 100 ol irraa khuxbaan iidaa qara'ame duuba. Dur khuxbaan iidaa raaree takka keessa qofaa qara'ama. Masgiida 100 ol ka Dirdhawaa keessa jiru masaajida san irraa khuxbaan qara'ame jechuudha. Masgiida Baaburrahmaa yoggaan anni dhaqa je'ee dhufu namni xiqqo malee xarafa gandatti na afaan bahe ka tattaa'u karaa qabatee fixee dachii karaa fixee. Akka biyya teenyatti inshaa Allah koroonaa waan jedhan aduu har'aa booda koroonaan hin jiruu beeki. Fe'amee jira inshaa Allahu ta'ala. Rabbiin ummata har'a dila akkasii wali bakka hunda bahe san waan agabsu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Juuzni koroonaa dhumate jechuu dandeenya yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Iiddii Diredhawaa nagayaan adda galte hunoo khuxbaarraa boodaa kanin ammaan dhagayaa ture. Amma jecha kiyya kana dura imaamni irraa boodaa xumure jechuudha. Yoo ganda fagoo taate malee. Masgiida takkaa iiddi akkana ni hin salaatamne yoo jedhan ni mala. Dur iidda namni adda dirree takka walii bahaa namni gandatti hafe khuxbaa iidatii fi tartiiba iidaan dhagahu warri biyya jiruu fi warri musliman ta'in ka ganda jiru waa'ee iidarraa waa takka wanni inni beeku hin jiru. Har'a immoo tokko tokkotti waan iiddi taate namni musliman ta'in illee hin beeke jechuudha. Salaata fi takbiiraa fi khuxbaa wajji jechuudha. Alhamdulillah awwalan wa aakhiran zaahiran wa baaxinan alhamdulillahi alladhii hadaanaa lihaaza wamaa kunnaa linahtadiya lowla an hadaana Allah. Galanni ka Rabbii keenyaati ka kana nu qunname. Galanni ka Rabbii keenyaati ka muslima nu taasise. Galanni ka Rabbii keenyaati ka shari'aa karaa nuu godhe. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diina. Rabbi islaamummaa nuu file. Galanni ka isaati galanni dhumiinsa hin qabne ka daangaa hin qabne ka lakkooysa hin qabne ka Rabbii keenyaati. Alhamdulillaah. Alhamdulillaah. Bimaa hadeytanaa wa razaqtanaa wa anzalta ilaynaa afdala kitaab wa arsalta ilaynaa afdala rasuul wa sharacta lanaa afdala almilla laka alhamdu yaa Allaah awwalan wa aakhiran hamdan yuwaafii ni'amahu wa yukaafii maziida. Baga isiniin gahe obboleeyyan islaamaa bakka jirtanitti hundi keessanuu. Warri amma dura iidan salaatiin, keessaahuu warri uggura keessa jirtan, mana keessanitti iida salaattanii wal salaachisuu dandeessan maatii teessan wajjin inshaa Allah. Ibaadaan akkuma guyyaa. Bal'ootis qabdu, guyyaa rakkootis qabdi. Wanni guddaa na dhagayamu isinii nagaya qabu. Namni meeqa biyya isin jirtanii dhumee, Rabbi najaa isin baase. Ilaa har'aa ganallee wanni takka isinin tuyxu, insha Allahu ta'ala, li'annahu Rabbi qabattan, Rabbi filattan. Insha Allahu ta'ala wanni takka isinin tuyxu, insha Allah. Osoo nam tokko mataan isinirraan dhukkubne iida salaattan. San boodallee nagayaan yeroo bal'otti baana, insha Allah. Warri edana amma isin biraa halkan iida eeggachaa jirtan, mana keessan keessatti irra naa buuftanii gammaddan ijoollee teessan wajjin, insha Allah. Iiddi baranaa takkasii tamanuma ta'anii gammadani jechuu, walii walii bilbilan, wal dubbisan, baga ittiin isiniin ga'e waliin ja'an. Takka iida baranaan jirtuu beeki, insha Allah. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, warri Dirdhawaa amma iidarraa bahe, iiddi akka amata kanaa Dirdhawaa keessatti hin godhamne yoo jedhan ni malaa. Duuba subhaanallah, waan akkan nama ajaa'ibsisun agar dalagaa Rabbii keenyaa, subhaanallah. Rubba daarratin naafi'a. Yeroo garii waanuma silaa dararaa hamtuu fakkaatutu bu'aa qabaa jedhan duuba. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Iiddi har'aa iiddi imaamonni Dirdhawaa keessa jiru itti ufillee qorate, ittillee qophaawee iida geggeessa. Dur iida nama tokko duuban salaatan. Har'a imaamni Dirdhawaa jiru imaamni 100 ol. 100 kana gaa waan yeroo dheeraatiin si himu jira malee, imaamni 100 bahee khuxbaa qara'ee, ufillee fattanee, ufillee qorate duuba. Inumaa gariin namaa dhiroo iiddi akkanuma nu haa taatu jechullee hawwuun oolu duuba. Waa takka irraa irrate hin fakkaatu. Waan numa takka iida tana irraa irrate hin fakkaatu. Subhaanallah. Alhamdulillah. Jam'aannilleen namuma muraasan, nama 4n, 10n, 20n salaataa jedhanii. Warri Dirdhawaa yoom tana dhagaya? Warra Dirdhawaa bannuutu dirqitti manatti dhoorkaa ture, imaammanii dhoorkaa ture malee abbaan fedhe dhoorkuu hin danda'u bara. Imaammantu dhoorkaa ture malee duuba. Alhamdulillah, baga ayyaanan isin ga'e isinin jaa irra deddeebi'ee. Warri ganaa amma gara ayyaanaa achi deemaa jirtan, gama guyyaa iidaa halkan kana takbiirtaa jabaadhaa, Allahu akbar jaa. Nuti gaa takbiirtaa finne, isin gaa ammarraa kaaftanii hanga salaata iidatti, yoo salaanni iidaa isin bira imaamni silaa hin jiru, hanga sa'aa takkaa fi rubuudha, aduun baatee rubuu takka, aduun baatee rubuu takka, hagas takka hamma caqaftutti takbiirtaa godhuu dandeessan. San booda yeroon iidaa kutte jechuudha. Aduun baatee rubuu takkarraa ilaa daqiiqaa 20 jidduu kanatti ammarraa kaaftanii ilaa yeroo sanitti takbiirtaa gootan, insha Allahu ta'ala. Hundi keessanuu gaa warra baranaa, bara hegeree, warra baranaa, bara hedduu, warra barana hamdii, bara dhufuus abdii Rabbi isin haa taasisu isinin jaa. Baga ayyaana iidaatiin isin gahe. Maaliif sheekni baga isinin gahe tanatti deddeebi'en jiin wayin asitti arge? Baga Rabbi nagayaan si gahe. Sii ijoolleen tee nagaa qabdu, sii jaarsi kee nagaa qabu, sii jaartin tee nagaa qabdu, sii saahibni kee nagaa qabu, sii oollaan kee nagaa qabu, sii namni wajji wal beeytan nagaa qabu. Ah, baga Rabbi siin gahe guyyaa kana duuba. Waan laaftuun seey waan ani itti deddeebi'e kana duuba. Waan jabduu bakka kana jira, tanaaf asitti deddeebi'e duuba. Rabbiin baga isiniin gahe, baga isin gammachiise. Ganallee gammachuu walitti isinii haa dhaabu. Iida tana booda Rabbi koronaa wal isin agarsiisin. Iida tana booda Rabbi koronaa biyyarraa haa kaasu. Rabbi keenya bira laaftu, subhaanahu wa ta'ala. Mokkoree duniyaadha. Laalee dandeettii isaa agarsiise Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gahee Rabbi nurraa haa fuudhu. Gahee Rabbi dhukkuba san nurraa haa kaasu. Nagayaan wal nu haa agarsiisu. Ta qilleensarraa tanaami wal bira dhufnee ha wal agarru Rabbi nu haa taasisu. Shukriin Rabbi waan kana nurraa kaasuudha. Walit dhufnee muhaadaraalee gurguddoo amata baranaa nu dabarte taasisuu qabna duuba. Konferensiilee teenya ta sababaa rakkoo kanaatiin hokkolte san, konferensii san kafaluu qabna, qadaa siidhaa duuba. Biyya hunda ka jirtu kana naan iyyadhu. Shukrii Rabbiin waan kanarraa nu baase, konferensii nurra dabarte san kafaluu qabna. Konferensii qadaa taate san qadaa siidhaa kafaluu qabna. Ammarraa niyyaatti godhaa, inshaa Allahu ta'aalaa konferensii san wajji goona biyya jirtan hundattuu, inshaa Allah. Konferensii irratti malee garaan nu fayyuu hin taa'u. Shukrii Rabbii keenyaa goona walit dhufnee uggura kana jalaa Rabbi nu baasee, inshaa Allah yeroo gabaabatti konferensii irratti wal agarra jennee kajeella yoo Rabbi fedhe, inshaa Allah. Uggura kana jalaa Rabbi nu baasee konferensii Islaamaa ta biyyoota adda addaa keessatti hawaasni keenya deemsisu, konferensii Islaamaa san konferensii shukriidhaa jennee, konferensii Rabbi galatoonfatuudhaa, konferensii Rabbi galatoonfatuudhaa jennee, konferensii seenaadhaa ta taarikaa, muhaadaraa seenaa ta taarikaa bara 2020 keessa 1441 konferensii ajaa'ibaa ta maqaa qabdu, ta taarika qabdu, ta yaadannoo ilmaan keenyaaf taatu, konferensii galatoonfatiinsaa ta Rabbi galatoonfatuudhaa jennee taasifna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Waan nu jalaa dabre hunda qoybina. Bakka barnoota keenyaa, bakka Qur'aana keenyaa, bakka masgiida keenyaa ta silaa gargaaruu qabnu ta nu jalaa hokkolte hunda sirreessina. Koroonaan ka'ee baatii lamaa sadii booda konferansii teenya godhuu qabna. Waan qabnu irra baafnee konferansii taasifnee shukrii Rabbii keenyaa alhamdulillah jenna inshaa Allahu ta'ala. Akkasin naa niyyadhaa. Rabbii subhaanahu wa ta'ala nama meeqa ajjeesee ati si hambise. Nama meeqa aakhiraa galchee si hambise. Galanni isaa walit dhufnee addaraasha galma tokko keessatti alhamdulillah jechuu qabna duuba. Warri biyya jiru silaa guyyaa inni dhaabbaterraa torbaan itti aanu muhaadaraa shakkiin godhin gaa ka biyyanaa kun jechuudha. Akka farda cancala qabanii dhaabbataniin ka utaalu. Yeroon teenya dur hoggaa guyyaa har'aa iida salaanne guyyaa boru bobbaa teenya eegalla. Shawwaal kanarra soomanaadha. 10 magaalota hedduu war aanaalee adda addaa hanga aanaa 10 irraa ilaa 15 aanaa hedduu ziyaarree hawaasa wajjin maadhaa ba'da ramadaana waan jiru irratti, ramadaana booda kam ta'uu qabna ergaa jettu walii dabarsaa turre. Barana inshaa Allah akka ta'ettu faluma goona, akkuma mijjaawetti goona jechuudha. Kanaafuu inshaa Allah nuu galatoomaa, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ittiin isin gahe isiniin ja'a irra deddeebi'ee. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.